Eebbifamin. من أراد أن ينظر إلى وصية محمد صلى الله عليه وسلم التي عليها خاتمه فصمود الرسول إسيسان الرتي، يعني جتشتي إرابودا كتاتي جسنسن، فليقرأها قرأوا قوله تعالى يا ربي قل جري يا محمد تعالوا كوتاجين أتل ننكر ما حرم ربكم عليكم وربك كيسن سريرة حرام قوله إلى قوله وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. طيب، نبي ربي كتبها وختم عليها وأوصى بها. إذا كتبت أججه firma chaabbaa sumudaa irratti godhe isi tana dhaammate. نبي ربي لم يوصي إلا بكتاب الله وقد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن اعتصمتم به كتاب الله. وان قرت يرو إسن سقبتن هنجلن إسن كيسن لك سجرة سن كتاب ربي تيجي دوبا دامسي رسولا kana galmeeysee firmaa itti godhee dhiisee biraa gotaan jechuudha. وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم قدلة نبي تنتهي رديف الراكب خلف الراكب بإذنه نما تقو كيابته دي مذوب أيابته رديف قدلة جنين. أصل نساء من الركوب على الردف وهو العجز ها أقام طوباتين يابتشو سنمر أفودمي رديف جامجو. كنت ننت رديف النبي صلى الله عليه وسلم هديلة نبي تنت ما لرت هديلة على حمار هررت. وفي رواية يقال له عفير هر مكان إساء عفير جرامون جتو هر يابتني ديمون نموت دبرك أن جرامي qaanyiin qabu jechuudha. Saalaa miti. Ammati Ameerikaa irraa galtee biyya Arabaati irraa galtee wiccaa garii namni itti si beeku kanarraa galtee jechuudha. Wiccaa garii jirta siin jedhani mire. Harree yaabbattee oguu kururu goote. Alla namtichi ni maraate fayyaa dhabee galee bar nagaan hin galle jedhan. Mee garsiisi harree yaabbadhu yeroo asii galte. Fayyaan qaba jeen hin maraane ammas. Namni hamsoolaa uffate ka harree yaabbate boola ofirraa luxubatee jee bara nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Hamsoolaa salaaleen dhoytu san gartee hamsoolaa bulee ta'e maalii ta'e isa faxoorra dhumee harree uffadhu guyyaa tokko baadiyaa teessan san irraa magaalaa dhaqe. Maafi mushkila? Uummata barsiisi. Akka boola ofirraa dhiqan godhu. فقال لي يا معاذ أتدريني بيتنا الجن ما حق الله على العباد ميدامني يارغمو باتي بإلادات كان ملما سدي يابچون ندندama يوسين هم ميدامtu jechuu gartee kayaadan taate kabee kan taate jechuu. يا معاذ أتدريني بيتا ما حق الله وأنا إني الله تيني بيتا على العباد قبرني رت حق جتان كل موجود متحقق أو ما سيوجد لا محالة وان أرقمات كأرقم الإساء مرتيفمات يوكا وان أرقموا الأبديمك حفين سينكبني سنتوك أجرم. ويقال للكلام الصدق حق دبي أغاتنس حق جانين لأن وقوعه متحقق. فحق الله على العباد معناه ما يستحقه عليهم متحتما عليهم وان ربين إساني رترقاسا يوكو سبتشيسا تاسس ججو. ما حق الله مالي حقني ربين قبو على العباد قبرني رت حافين سنجر. قلت Allahu wa rasuulu a'lam. Allah fi rasuulatu beeka akkasin jeeyya. يا معاذ أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ ما حق الله هيني الله مالي على العباد قبرني رت، وما حق العباد هيني قبرني اللي مالي على الله الله رت. قلت نجد الله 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 ورسوله أعلم، الله ورسوله بك. قال نجد حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا بشيئا. حق الله على العباد هيني الله قبرني رت كجرو أن يعبدوه سقبرونا ولا يشركوا به ستكن ديسور أبونا شيئا وما تقول له سقبروا يروجان dirqamoolee rabbii namarra ka'e dalaguu dhoowwaa macasiyaa rabbiin irraa nama irraa dhoowwamu. طيب وهو تمام التوحيد، توحيد guutuu namni sun qabaachuun akkasitti beekamaa jechuudha. هايا وحق العباد على الله حين إجبرني أمو الله الرد الله الرد حين إجبرني ألا يعذب قطات دبودا من لا يشرك به شيئا نما واتكلست إنديسن قطات دبو. هايا كقنديسن جرا كان قنديسن شركي يوم دلقين ربي نما سنين أذبون جرا. Yoo shirkiin dalagin ka kijibsiisu taate ayata rabbi man kadhaba rasuula faqad kadhaba Allah. Hadiisa kijibsiisoo ka rasuula kijibsiisu rabbi kijibsiise. Waman kadhaba Allah fahuwa mushrikun, ka rabbi kijibsiise ammoo mushrika jedhama kana jedhaniin. Qultu yaa rasuulallahi أفلا أبشر جمتشيسو الناس نما جمتشيسو؟ توحيدا جنة سينتن جئتم. قال لا لك هن جمتشيسن لا تبشر مثلا جمتشيسن مالف فيتكل إسان نئركتني مالذا توحيد ما كان جل رت إركتني فيمتنع عن العمل وجي كان إرادو ومني واجب هد ربي لفكاي سنة هد ربي لفكاي حرام هد غرتي ربي لفكاي. يؤتي أما توحيد قفان جنة سينتن جتين واحد بداني بيتا يعني توحيدا جنة سينتن جتين الله يعذب من لا يشرك به شيئا. إنما شرك دلقين ربهن الزبون يو أفان كيتي به نمني شركي الله ديسي مع سيابي روغرتي اتفوفي حلاكا إساني دفايجو كنافو دبي تنانين قمجسني جيه. ولما قالتي شرك الرافقاتشون توحيد qabaachuun jannata nama seensisa. Tawxiidni kun ammoo shirki bichaa dhiisanii taa'u osoo hin ta'in hojii uf jalaa qaba jechuudha. Kanaaf caarifan bimacnaahaa caamilan bimuqtadaahaa jedhaniin macnaa isii beekee waan isin irratti qaceelchitus beekee ka dalagu waan isin irra qaceelchitu. Laa ilaaha illallaan soomana si qaceelchiti, zakaa baafachuu si qaceelchiti, hajji si qaceelchiti. Hajjii waajibaa miti yoo ka jedhu taate namni tokko an tawxiida qabadhe garuu hajjii waajibaa miti yoo jedhee dide hajjii waajibaa taadisni lafa kaa'e ni kafra. Zakaa waajibaa miti yoo jedhe ni kafra. Laa ilaaha illallah san hin guuttanne jechuudha ma'anaa isiidha. عارفا بمعناها عاملا بمقتضاها أكن جنجي. أخرجاه في الصحيحين. Jechoota gartee tokko tokko hadiisa keessa kan namni akka maletti fudhatee ibaadaa dur itti jiru ittiin laaffisu yookaan itti yaadutti jiru kan irraa gabaabbatu akka hin taane jechuudha. Madaala mataa namaa laalanii itti himu, akkanumatti waan tokko itti himte yoo dhiifte, osoo isaa hin bayaansin dogongora guddaa seena jechuudha namni gariin akkasi. طيب hayni gartee Rabbiin gabaranirraa qabu nama shirkii hin godhin azaabuu dhabuudha. Akka tokko kana yoo qabate, nama shirkii hin godhin hin azaabuu yoo jedhe, ka zinaa dalagoo, ka lubbuu ajjeesoo, Khaalida Mukhalladaa. طيب yoo fedhe macasiyaa garii irra nama dabra, garii irra hin dabru. Yoo beekaan dalagan ho'o, namtichi beekaadhaan lubbuu yoo ajjeese, ajjeechaan lubbuu tanaan ni baqqaa wanni dhoorgan jiru jedhe, daliila Qur'aanaa dura dhaabbatee ni kafraa jechuudha. أخرجاه في الصحيحين، حديث البخاري مسلم كيستي باسا. وهما أصح الكتب بعد كتاب الله العزيز. قرآنtti aananii kitaabni sahihummaa keessatti dura bu'oo ta'an jechuudha. Rijaala gartee sahihaatirraa wali qabuu keessatti Bukaarii Muslim. Itti dalaguu keessatti hadiisas akkuma Qur'aanatti itti dalayna. Akkuma yeroo Qur'aana didan azabaman, hadiisa yeroo didan illee azabaman. Hadiisa kana 80% fudhanna moo 90% fudhanna moo 50% fudhanna? 100% fudhanna. Hadiisa Rasuulaa 100% fudhata. Qur'aana hoo? Qur'aana illee 100% fudhatan. Hadiisa Rasuulaatis, hadiisa sahihaa 100% itti amanan. Hadiisa 80% fudhadhaan jechuun dogongora guddaa. 90% fudhadha jechuun dogongora guddaa. Sunna Rasuulaa hanga tokko fudhadhee hanga tokko dhiisaan akkami? Hadiisa sahihaa 100% fudhanna. Daciifa ammoo 50% hin jennu, 30% hin jennu, guutumatti hin fudhannu sana. Guutumatti hin fudhannu. طيب الأولى باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. مسائل الله سبحانه وتعالى أستاذ. Masaa'illi waan gadi dhuma sokkoo miti, ni fagaata. Haanuma ta'u hoo jennes nama tagaa nima deemna. في مسائل: الأولى الحكمة في خلق الجن والإنس. والناس كيسا فلانو uuma jinniitiif insiidha keessa maaltu jira Rabbiin nu ibse. الثانية أن العبادة هي التوحيد، لأن الخصومة فيه. عبادان توحيد، mormeen guddoon isa keessatti taatuudha. الثالثة أن من لم يأتي به لم يعبد الله، ففيه معنى قوله ولا أنتم عابدون. من لم يأتي به لم يعبد الله، لم يعبد الله. Namni tawhida kanaan hin dhufin Allah hin gabbarre jedhama. ففيه معنى قولي سن كيست معنى جت ربي تجرا ولا أنتم عابدون ما عابد، isin gabbaruu hin taane waan an gabbaru. الرابعة الحكمة في إرسال الرسل. Ergaa erguu keessatti hikima maaltu jira jechuu. Khaamisaan arrisaala ammati kulla ummatiin, ergaan tun cufa ummata walii qabatte jechuu keessa jira. Jaheessaan anna diina islaami waahid, anna diina anbiyaa waahidun, diinni anbiyoota tokko jechuu. Tayyib. Masaa'ilan kanaa nu gabaabdutti. Masaa'illi waan ati dubbifattu isaa yeroo walirraan finnu. Matnii qaraanee masaa'ila jechuun sharhii jechuu gabaabdutti. Sharhii lama yoo goone kitaabni dheerata. Sharhiin tokko kan amma godhaan godhaa deemu jiru. Sharhiin tokko ka masaa'ilaati. Masaa'ila wama ati dubbifattu. Kanaaf matnii qaraadha dabarraa jenna. طيب har'aaf asumatti dhaabna.